baji yo nanu gudisi gwa the me ata an bale resha jabra esedi jan gwa ba bale la tere kan ne ideal katalla ne tashalat ka jarona me ba ta bale ne me bal mi man ne ideal culture ne ideal nyu drama ta culture de biya wokel ga program dan ta kamal ta hordofto ta Kenya kan hord wiya har asirna ho atin ala arsadetti dema jiruda rabadu kesatu buti chokorsa fi ililli qabachuudhani gara hora arsaditti kan hordofto ta Kenya ega aduudhan ayyanicha baay'ee waliin dabarsu waliin jiraachu afi baay'ee hawwata ta'eni kan inni gaggeef ega nu hordofan affeerra Kenya inde akka kliya hambaatti galma hawwansiinqee irratti hojjechaati duudhaa ganama irreecha bakkatti deebi'uudhaan alatti hamba kliya titti galmaa'ee seenaadhaan akka itti fufu gochuudhaaf hojiin bu'uurarraa hojjetamaati kan inni jiru kana milkeessuufis egaa uummanni Oromoo duudhaa isaa ganamaatti deebi'ee ittiin jiraachuun darbees qabeenya addunyaa kanaa gochuu fi kanneen biroon akka ittiin jiraatan gochuudhaaf gaheensaa olaanaadha kun akka itti fufuuf egaa hawaasni hunduu tumsuun akka irra jiraatu hawwansiinqee abbootiin gadaa akkasumas mootummaan xiyyeeffannaa kennee dhimma kanarratti hojjechaati kan jiru egaa hunda keenyarraa kana milkeessuu keessatti gaheen nurraa eegamu olaanaa waan ta'eef hunduu tumsa mataasaa ba'uun akka irra jiraatu asumaan akeekuu barbaanna. Jaire bana, irre wakata bana, ilijane pura ke rabana, aras baru si male halkamna, pura jagara garba, toki chamagari ba, ya waksi kadana, pura jagara garba, toki chamagari ba, ya waksi kadana, oh ya mare. Asim workan ayele kalu bang mukaya ayele hordoftoota keenya kan hordofaati jirtan tamsaasa kallattii hora harsadee magaalaa Bishooftutti kallattiin isin bira gahaa jirudha dhimma irreecha kana wajjin wal qabatee immoo qindeessaa olaanaa irreecha hora Finfinnee fi Harsadee bara kana obbo Kabbada Deesisaa waliin turtii gabaabaa ni taasisna kan hordoftan gamanuma isin affeer baga isiniin ga'e baga hunda keenya waliin ga'e mee egaa irreechi of danda'ee hambaa kiliyaatti akka galmaa'uuf hojiin akka biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa yookiin akkuma mootummaatti hojjetamaa jiru mee maal fakkaata?
galatooma akka waliigalaatti egaa sirna tokko yookiin hambaa tokko akka hambaa kiliyaatti addunyaatti galmeessuun duratti wantoota guutamuu qabantu jira. Ayyaana Irreechaa kun yeroo Irreechi sirni gadaa Oromoodhaa galmaa'u akka calaqqee yookiin manifesteeshinii sirna gadaa ta'ee jaarmiyaa tokko ta'ee waan agarsiifne sirna gadaa itti galmeessifne keessaa tokko ayyaana Irreechaa kana. Haa ta'u malee sanaasitti immoo ayyaana Irreechaa of danda'ee galmaa'uu qaba karaa jedhuun yaada kaafne yaada kana ogeessota faana mari'achuudhaan of danda'ee galmaa'uu ni danda'a qobaatti karaa jedhuun itti amanne kana edda goone booda waan lama hojiin hojjetamaas ture. Inni tokkoon duudhaaleen Irreechaa maalii kan jedhu Irreechi maalinni kan jedhu sanada tokko qopheessuun nurraa eegama ture. Sanada sana qopheessinee jirra. Qopheessinee qaama dhimmi ilaaluuf akka iyyanni itti galuuf sadarkaa biyyaattis akka jalqaba galmaa'uuf goonee jirra. Isa kana faana wal qabsiifnee hojiin hojjetamuu qabu. Duudhaaleen sirna gadaa fi keessattuu immoo Irreechaa maalii kan jedhu gaaffii ta'a jechuudha. Isaan keessaa duudhaa Irreechatti jedhamee kan beekamu Oromoonis kan beeku qorannoodhaanis kan mirkanaa'e nageenya, araara, jaalala, falasama ilaalcha uumama hariiroo uumamaa fi uumamaati. Isa kana iddootti deebisuu qabna. Irreecha akkuma beekamu yeroo garaagaraatti qormaata adda addaa keessa galee ture. Waan sun immoo waan duudhaa Irreechaa sana shakkisiisudha. Duudhaan Irreechaa bifa kanaan kan shakkamu yoo ta'e nageenyi kan handhuura Irreechaati jennee otoo jirru nageenyummaan isaa kan shakkamu yoo ta'e waa'ee yuuniskootti galmeessuudha rakkisaa waan ta'uuf hojiin nuti waggoottan 3 arfan darban kana hojjetaa turre nageenyummaa isaa mirkaneessuudha. Bara kana dabalatee inni kun karaa baay'ee fooyyee qabuun karaa fooyya'aa karaa deemin gaggeeffameera. Kana cinaatti akkuma oomisha turizimii yookiin bakka ga'umsa turistii kamii tokkootu hojii beeksisaa hojjechaa turre kana cinaatti sadarkaa sanatti ol guddisuudha. Amma iyyata galfachuudha. Iyyata sana kan galchuu danda'u biyya bakka bu'ee abbaa taayitaa eegumsa Ambaaleeti. Kana booda yeroo sadaffaadhaaf walitti fufee bifa kanaan kabajamuu danda'uunsaa nageenyi isaa amma mirkanaa'u ta'uunsaa abdii kan namaa kennu. Garuu addunyaan yeroo ammaa dhoksaa keessa miti kan ooltu waan kana uummanni Oromoo ammam kunuunfata ammam fedhii akkamitti kabajachuu fedha kan jedhu baay'ee ammas murteessaadha ta'a. Wantoonni Irreecha biratti mul'achuu hin qabnee fi Irreechi waan ta'uu hin qabne wantoonni Irreecha keessatti ta'uu hin qabne wantoonni mul'atan kun gufuu guddaadha ta'u gara fuulduraatti fooyya'insi jira. Waan abdii namaa kennu guddaatu jira. Bara kana keessumaa karaa nagaatiin akkanaan kabajamaa deemuunsaa waan abdii namaa kennu galmeessuudhaaf waan nama dandeessisu fedhee namaa. Uummatarraa maaltu eegame? Uummataaf maal dhaama? Uummanni jalqaba ayyaana isaa kana kunuunfachuu qaba. Mallattoo tokkummaa isaa kan ta'e kana mallattoo ittiin beekamu waltajjii itti beekamu waltajjii miidhaginaa isaa kan ta'e kana akka jasaatti eeggachuu qaba. Waa hundarraa eeguu qaba. Oromoon iddoo dhimma isaa iddoo garaagaraatti baachuu qaba. Kun ayyaana isaa qofa ta'uu qaba. Ayyaanni kun wareegamaan as ga'e. Abbootiin keenya dukkana keessa dhokatanii dhoksatti asiin ga'a waan ta'eef kanatti fufsiisuudhaaf ammas uummanni keenya dirqama guddaa ofirraa qaba. Irraa eeggachuu qaba. Kam tuttuqaa kamirraayyuu eeggachuu qaba kan jedhu ni amantaa qaba. Ulfaadhaa baga isiniin ga'e. Abbaa Gadaa baga geessan. Walumaanuu baga geenye. Akkamii Irreechi? Irreechi baranaa kun hedduu gaariidha. Ammallee maasiinis kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa akkuma beekamu bara dabreellee sababa kooviditti namni dilan akkanatti hin baane akka bara dura bara sadaffaa ka dabretti caalaa barana kun nageenyilleen haalaan akka adawwiin teenya jettu osoo hin ta'in sabaa sablammoonni uummata Oromoo guddaadhaa wajjin wal qabatee gammachuu isaanii ayyaana gartee jaalalaa ayyaana tokkummaa kana sababsiifachuudhaan sabaa sablammoonni kalees Finfinneetti Irreecha Finfinneetti arra ammaas hora horsadeetti waliin kabajachuuf amma imalaa jirraa jechuudha. Kaleellee akka gaariitti offollee arrallee amma kunoo irreeffachuudhaaf yaanaa jechuudha ayyaana gaarii. Ayyee irreechuuf danda'ee akka hambaa kiliyaatti galmaa'uuf akka abbootii gadaatitti hojii maaltu hojjetamaa jira? Hojiin hojjetamaa jiru tan duraati kunoo sabaa sablammootallee haammannee akka gartee gadaan kun gadaa yookiinis irreechi kun irreecha ummata hundaatiifuu ayyaana hunda bakka itti namni hundi itti wal arkee gammachuu ittiin qooddatu tokkummaa isaa ittiin labsu godhuudhaan ummatallee beeksisuu warra silaan beeyne hundallee beeksisuudhaan kaabaa kibba bahaa dhiyaa ummata Itoophiyaa hundaa'u waan kana agarsiifnee beekanii akkasitti qabannee deemaa jirraa jechuudha. Uummatarraa maaltu eegama? Keessattuu duudhaan isaa ganamaa bakka itti deebi'ee akkaataa barbaadamuun hojiirra akka ooluuf akka abbootii gadaatti dhaamsisiin qabdan maal? Uummata keenyaaf akka duudhaa gadaatti gadaan jaalalatti nama yaamaa, tokkummaa irratti nama yaamaa, obbolummaa irratti nama yaamaa.
Kanaafuu gadaan hawaasa keenya hundaafuu akkuma uummanni Oromoo gara balleessa uummata garaa bal'atu uummata ilma mixii ilma dhukkee je'ee ilma haadaa je'ee maxxanfatu akkasuma daran ammallee tokkummaadhaan garaa bal'inaan sabaa sablammoota uummata waliin jiraannu hunda duudhaa keenya barsiifnee akka haammannee deemnuun akka abbaa gadaatti uummata keenyaaf dhaamaa jechuudha. Isiniin gahee ulfaadha. Hedduu isinillee baga walumaanuu nuun gahee ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenya ammas kan hordofaatii jirtan tamsaasa kallattii hora Arsadee guyyaa har'aa kabajamaa jirudha. Ammas nu faana bu'aan affeerraa keenya. Maasin warkan ayolee Kalu bangmu kaya ayolee Kadu jelaan fata ayolee daawwattoota keenya akkuma daawwachaa jirtan egaa gara Irreecha hora Arsadeetti malaati kan nuti jirru na biratti immoo haadholii Wansiinqeetti kan argamani isaanii wajjiniin haala kabaja ayyaana Irreechaa kana ilaalchisuudhaan turtii waliin taasifna nu wajjiniin tura. Maqaa keessanii maqaan kiyya Tsaduu Tolaan jedhama haadha Siinqeetuu lamaati. Tole baga ayyaana Irreechaa hora Arsadee nagaan geessa. Baga uummata Oromoo hundumaanuu ayyaana Irreessa bara kanaatiin nuun ga'een jedha. Tole egaa guyyaa kaleessaa hora Finfinneetti kabajamee guyyaa har'aa kana immoo hora Arsadeetti kabajuudhaaf kan nuti deemaa jirru mee ayyaanni Irreechaa kun akkamitti kabajamaa jira? Kaleecha hora Finfinneetti irratti irreeffannee jirra. Hora Finfinnee irratti waggaa irreeffannu haala bareedaa fi ho'aa ta'een uummanni Oromoodhaa ba'ee duudhaa isaa irreessa isaa kabajeeffannee nagaan addaan gallee har'a immoo bariisaa uummanni Oromoo uummanni hundumtuu ba'ee wajjiniin gammachuudhaan gara hora Arsadiitti deemaa jirra. Irreeffannee milkoofnee gammannee akka guutuudhaan addaan galluun jedha. Tole mee uummataaf maal laamtu isin irreechi duudhaa isaa eegee akka irreeffatamuuf namoonni hundumtuu ga'ee isaanii akka baaniif maal laamtuuf? Uummanni keenya irreechi keenya duudhaa keenya kan abbaa keenyati waan kana ta'eefu irreecha keenya kana akka hin gufanne akka namuun mufanne wal kabanyee wal eegnee wal tiksinee irreecha duudhaa keenyaa kana akka nu jalaan banne irreecha kana akka kabajnuun gorsa kennaa fi uummata keenya. Ulfaadhaa irra deebi'uun baga ittiin isin ga'e. Baga wajjinuu nuun ga'e. Maqaa keessan eenyu jedhu? Zawdituu Tufaan jedhama. Haadha Siinqee aanaa Aadaati. Tole baga ittiin isin ga'e. Baga waliinuu nu ga'e. Mee guyyaa kaleessaa irreecha hora Finfinneetti irreeffatamee guyyaa har'aa kana hora Arsadeetti irreeffachuuf deemaa jirra. Akkamitti ilaaltan isin? Irreechi milkiidha. Kaleechas nagaan irreeffannee milkoofne har'a immoo karaa hora Arsadiitti deemaa irra. Nagaan amaanan keechummaan dhufelleen nagaan biyya biyyatti akka nu galu waaqa kadhanna. Oduu waliin darbiin oduu waliin gufachiisin amaanan akka irreeffannee gallu. Waaqni akka nu qarqaaru rabbi kadhachaa araaroo jechaa deemne jechaadha. Keessattuu amma irreechi duudhaattiin kabajamu qabaa duudhaa isaa kana eeggatee akka kabajamuuf isin qeerroo qarree namoota uummata Oromoo guutuudhaaf maal laamtuuf? Irreechi duudhaa keenya irreechi keenya jennee sirna keenya kana gaggeeffachuu qabna. Qeerroonis qarreenis abaaboo magra qabannee maareewoo jennee karaa irreecha keenya deemuu qabna. Handadhabee jira dubartii jira wal dhiibuu wal gaffa'uu hin qabnu. Hunduu maareewoodhaan akka deemnee irreeffannee gallu hundaanuu adaraan jedha ijoollee teenyalleen qarreelleen qarroolleen keechummoota keenyalleen akka nagaan nutti dhufanii keechummaa nutti dhufe kana akka nagaan gaggeeffannu adaraa hin jedha ijoollee tiyya. Irra deebi'uun bagattiin isin ga'e. Baga waliinuu nu ga'e. Sadii salaamata ayolee. Jarra dhaabatte ayolee.
uummanni keenya itti deemulleen haalli itti miidhagne deemullee haalli itti shablamneen aadaa uumaa kaleessa nabaabileen akaakilee keenyatti nu deebiin itti fakkaata. Ammallee immoo akkuma duraanitti nu milkaa'inaan hoofaltiidhaan duraa duuba keenya wal eeggannee hoofaltiin irreeffannee akka gallu abdii qabna rabbi wajjin rabbi nu haa hoofalchi nu haa milkeechuu. Tolee egaa keessattuu irreechi duudhaa ittiin kabajamuu qaba. Duudhaa isaa kana eeggatee kabajamuudhaan wal qabatee mee haala maaliitu jira kaleessaa fi har'a yeroo laaltan? Har'a akka gaariitti deemama. Kaleessa sanuma abbootii gadaa fuulduran bu'anii haawolii siiqee duran bu'anii abbaa malkaa duran bu'anii seeraan kabajamanii abboomanii abbaa ofii dura of dabarsanii haawolii siiqee cifiree jira kallacha kan caacuu baattu jira kan of dura dabarsanii qeerroon keenya qarreen keenya nu ajjabanii akkuma nu deeman kanatti hoofaltiidhaan irreeffannee akka gallu abdii guddaan qaba rabbi nu haa hoofalchuun jedha. Tolee mee maal dhaamtuuf uummataaf? Uummata keenya hundaanuu kan kaabaa kibbaan baadiyaan kan dhuftaniin akka dhuftanitti nagaan isin haa galchuu karaa dugda lukkuu isin haa godhu konkolaataa keessa illee nagaa isin haa godhu kan wal gufattanillee kan walirra ejjettanillee akka waliin ifanne akka waliin jifanne walii abboomtanii afoofta waliin jettanii wal kabajanii akka nagaan hoofaltanii milkooftanii galtanii amata har'aa immoo galataan deebitan rabbi isin haa taasisuun jedhaan. Irra deebi'uun bagattiin isin ga'e. Bagalumaan nuun ga'e. Baga geessanii? Baga oolumaan kenne. Keessanii ni jedhu. Maqaan kiyya Fireewoot Tashooman jedhama. Tole guyyaa irraa kana irreecha irreeffachuudhaaf gara hora sadeetti deemaati kan isin jirtanii. Irreecha kana akkamitti ilaaltan isin? Irreechi aadaa keenya, duudhaa keenya akkanuma agartan kanatti uummanni ba'ee ifuma ifatti galateeffannee kabajnee deebina jechuudha. Tole egaa keessattuu amma irreechi duudhaa ittiin kabajamuu qaba. Duudhaa isaa eeggatee kabajamuudhaan wal qabatee isin maal taajabdan akka keessan? Akka kiyyatti jechuudha uummanni hunduu jaalalaan wal kabajaan wal eegaatuma deemaa jira. Akkuma agartan kanatti hunduu duudhaa isaa baree uummata of beeksisuuf deema. Kana waan ta'eef shaggaadha kan deemna jechuudha. Irra deebiin bagattiin isin? Baga oolumaan nu ga'e. Baga doodii baamee daayyuu. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa akkuma isin daawwachaa jirtan tamsaasa kallattiin kan isin biraan ga'aa jirru sirna kabajaa ayyaana irreechaa hora harsadeeti. Egaa uummanni Oromoo kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa kallattiiwwan hundarraayyuu walitti qabamuudhaan iddoo kanatti ayyaana irreechaa irreeffachuudhaaf egaa kan inni dhufeeti jiru. Egaa ayyaana irreechaa hora harsadeetti irreeffatamu kana kabajuudhaaf namoonni kan garasitti imalaatiin jiranii nutis tamsaasa kallattiitiin haala ayyaanni irreechaa hora harsadee kun itti kabajamu tamsaasa kallattiitiin hordofnee isin biraan geenya hamma xumuraatti nu wajjiniin tura. Mareo
mariif tolti yaayoolee bineensa malkaan nu geesse yaayoolee Urtu dallansiisee urgooti yolom Tiitii roqomsiisee urgooti yolom Tiittee hoolii dhibbaa urgooti yolom Tiitii dubbiin dhibbaa urgooti yolom Dhibbi kenirrennee urgooti yolom Waan jilaa herregee urgooti yolom Jilti baatii baatuu urgooti yolom Abraasa godaantee urgooti yolom Abraasa gadoomaa urgooti yolom Gada guutuu soqaa urgooti yolom Dhaabi naannoo soqaa urgooti yolom Dogolee dachaafadhee urgooti yolom Dogi dachaan lamaa urgooti yolom Qartii abbaa lamaa urgooti yolom Kophee qaltuun lamaa urgooti yolom Jareen beeku Janani abba alange janani ayole Corona rufe gujida rufe ambo rufe walaga rufe ayole Lagamati sa ditigalchi ayole Malkatinu bulchi ayole rechavne demna ayole orafifine balle kanartadinu The celebration of Irrecha Hora Harsadi Bishop is well underway in a peaceful manner, and I have one guest here with me. Happy Irrecha, sir. Happy Irrecha to you all. Thank you very much. And how's Irrecha going on? It is very interesting and very warmly celebrated since yesterday and from the eve even, and it is being attended by millions of people, and it's colorful and peaceful as well, and interesting in general. Well, what is expected for the future? What is expected from the Oromo people, the users, carers, and everybody here out there in developing this festivity? Thank you. This festivity Oromo malka janani abba alange janani ayole Corona rufe gujida rufe ambo rufe walaga rufe ayole
Malkaatinu bulchaa yeree. The celebration of Irrecha Hora Harsadi Bishoftu is well underway in a peaceful manner, and I have one guest here with me. Happy Irrecha, sir. Happy Irrecha to you all. Thank you very much. And how's Irrecha going on? It is very interesting and very warmly celebrated since yesterday and from the eve even, and it's being attended by millions of people, and it's colorful and peaceful as well, and interesting in general. Well, what is expected for the future? What is expected from the Oromo people, the users, carers, and everybody here out there in developing this festivity? Thank you. This festivity, probably the largest festival in Africa, or probably all over the world. It's very known and attended by millions in one place in a few minutes. It's very unique. Its value is also unique, and what is expected of the people of Oromo and Ethiopia in general is to protect from any unwanted activities, and this is the value that Oromo maintained from centuries, and it's one of the indigenous institutions that Oromo have had since antiquity, and sisters brought to us this interesting ritual or culture for everyone, which is commonly owned by every Oromo. So what I expect from the Oromo people is to continue what our ancestors hand over to us, and it should not be agenda of another issue. It should not be, there should not be mixed agenda. Irrecha is a ritual, is cultural activity, public culture, and it must continue with the original practices, and the values must be maintained. This Irrecha is one of the Gadan institutions, and it's known by its peacefulness and togetherness, fraternity, and brotherhood among the Oromo and the nations and nationalities, those living with Oromo. So I advise and I expect the Oromo people to protect against any unwanted activities that may taint the values in the Irrecha. Well, generally, what is expected from the Oromo culture and tourism and the government as well in making this festival in making the festival into attracting tourists from foreign? We are expected of as a government, this is a public holiday, and as a government we are expected, one, to promote the values in Irrecha and to get known to the world, and to let tourists to attend, to visit this colorful culture. And another is to research further research into the Irrecha values, norms, Oromo norms, particularly which are associated with the Gada system, and ensuring the peaceful performance of Irrecha throughout these times. And then I hope Irrecha will continue being colorful. Thank you so much, and happy Irrecha for you too. Thank you, happy for all of us. The celebration of Irrecha Harsadi is peacefully underway here in Bishoftu town of Oromia Regional State, and the Abagadas Hadasinges and others are leading the team to Hora Harsadi, where the event took place. Have a beautiful time again.
Adaan keenya mul'aya yoolee. Waaqa